የተነሳ ድንጋይም አይደለም፣ ክላሽም አይደለም፣ ዱላም አይደለም፣ የተለያየ መሳሪያ ለሰው ሕይወት እንቅፋት የሚሆን የሰው ሕይወትን የሚወስድ የሚገል ሳይሆን የጌታችን የመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ መስቀልን ነው ጨብጦ ይዞ የተነሳ ማለት ነው። Naannoo nan jiraadhu keessatti jechaadha, magaalaa Amboo keessatti guyyaa tokko naannoo ijoollee ana faana ijoollee sadi jechaadha, naannoo tokko keessatti jecha naannoo tokko ijoollee jiraannu ijaan osoo arganii nuti tokko sanii xiyyiitiidhaan yeroo nutti nu dhabanidha jechaadha. Kana hunda waan baay'eetu jira. Isin waan tokko agartanii biyya biraa keessa jiraattanii viidiyoodhumaan kan agartan namni tokko cal jedhee kan isin amansiisee fudhattanii koomentiidhaan ijoollee garaagaraa hin adda hundumti keessan. Akkanaa hubattan kanan barbaadu mucaa kana erga isan beeknee jechaadha, maaliif maqaa isa gaafatu? Erga isa beekan ta'e maaf maqaa gaafatu? Egaa namni yakka hojjete kuni, namni yakkamaa ta'e maqaan isaa ni qabamaa, bakki inni jiraatu, maal akka hojjetu, barataadha moo hojjetaa? Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. ክርስቶስ ትንሣኤ ሙታን በዐቢይ ኃይል ወሥልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። Kiristoos du'aa ni ka'ee humnaaf aangoo isaatiin seexanni ni hidhame, Addaam bilisa ba'e, nageenyi, gammachuun, jaalalli addunyaa hundumaaf ta'e. Nageenyiif jaalalli bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Maatii kiristaanaa hundumti keessaniyyuu akkam nagaa jirtu? Ani nagaa kootii, Waaqayyo guddaadhaaf haa galatu. Egaa kun ተዋህዶን deebii qabdi ዩቱብ jedhudha. ተዋህዶ መልስ አላት የሚል ዩቱብ ቻናል ነውና ሁላችሁም ክርስቲያኖች በያላችሁበት ሰላም እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። እንዴት ናችሁ? ስለዚህ ወደዚህ ዩቱብ ቻናል ዛሬ መጣችሁ ካላችሁ እንኳን በሰላም መጣችሁ። ይህን ዩቱብ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ። ዩቱብ በአማርኛም በኦሮምኛም አንድ ላይ አጣምሮ የሚያስተላልፍ ዩቱብ ቻናል ነውና ሁላችሁም እንድትከታተሉት በእግዚአብሔር ስም እጠይቃችኋለሁ። Egaa maatiiwwan Waaqayyoo, yuutuubii kanaaf haaraa kan taatan kan dhuftan asirraa as geessanii otomaatiin ta'in deebi'uun hin jiru waan ta'eef sabiskiraayib ishii jettu tuqaa, harki keessanis hin cabu. Egaan as geessanii wantoota waan isin hin barre hin jiru waan ta'eef, wantoota barbaaddan Tawaahidoon deebii qabdi waan ta'eef waan isiniif hin galle gaafachuu dandeessu, ni barattu, ni hubattu, nama biraas ni barsiistu jechaadha. Egaan guyyaa irraa kana kan waliin ilaallu akkuma mata duree isaarraa argitanii mata duree tokko sababa godhannee ni baranna jechaadha. Ergaa qulqullichi Phaawulos gara saba Roomaatti barreesse boqonnaa 8 lakkoofsa 35 bu'uura godhannee baranna. እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ዛሬ ከርዕሱ እንዳያችሁት አንድ ሀሳብ ላይ እንወያያለን። እሱንም መሰረት አድርገን የምንነሳው የእግዚአብሔር ቃል ይሆናል። እሱም የሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ወደ ሮሜ ሰዎች የጻፈውን መልእክቱን ከምዕራፍ 8 ከቁጥር 35 ጀምረን እናያለን። እሱም እንዲህ ይላል፣ ከክርስቶስ ፍቅር የሚለየን ማን ነው? መከራ ነው? ችግር ነው? ስቃይ ነው? ስደት ነው? ራብ ነው? ወይስ ምንድን ነው? ከክርስቶስ ፍቅር የሚለየን ማን ነው? ይላል ጳውሎስ። እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እግዚአብሔር አምላካችን በዚህ ኃይለ ቃል እንድንማማር እንድንወያይ ይርዳን። እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ በመካከላችን ይገኝ። የራቀውን አቅርቦ የረቀቀውን ደግሞ አጉልቶ እንዲያስተምረን የመንፈስ ቅዱስ መልካም ፍቃድ ይሁንልን። Egaan maatiiwwan Waaqayyo, wangeela kanarratti ergaa Phaawulos kana 8:35 Roomee irratti akkas jedha. Jaalala Waaqayyoo irraa eenyu gargar nu baasaa? Du'aayi, boohichaa, godaansadhaa, beeladhaa, rakkinadhaa, gadadoodha moo jaalala Kiristoos irraa maaltu addaan na baasaa? Eenyutu addaan nu baasaa jedha. Kanaaf egaan samoona kan dhageenye obboleessa keenyaa Amaanu'eel kan jedhamu, akka naannoo sun irraa dhageenyetti mucaan kun tajaajila mana amantaa daaqoniidha. Akkuma argitan immoo suura isaa irratti mucaan kun kan inni qabatee ka'ee uffata mana amantaa keenyaa uffatee kan inni harkatti qabatee ka'ee boombiis miti, akkuma kanaan dura dubbadhee dhagaas miti, dullaas miti, meeshaalee biraallee miti, meeshaa nama ajjeesu miti, meeshaa namatti gufuu ta'u miti. Kan inni baatee jiru fannoo Waaqayyooti. Fannoo Waaqayyoo baateeti ture kan inni ka'e tajaajila irratti jechaadha. Egaa haa ta'utii osoo hin hubatiinis ta'e hubannoodhaan obboleessa keenya kana biyya keenya kana keessatti ta'e kan hin beekniin, dhageenyee kan hin beekniin, erga diimokiraasiin jira jedhamee biyya diimokiraasiin jiru kana keessatti waan dhageenyee hin beekniin mucaa kana, obboleessa keenya kana ajjeesaniiru jechaadha. Akka barreeffamaan odeeffannetti jechaadha. Barreeffama isaa siniin kaa'a kunooti. Mucaan kun jalqaba naannoo isaa sun yeroo inni du'u naannoo sun kan jiranidha kan barreessanii, isaanis akkas jedhan ture. እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ሰሞኑን የሰማነው ነገር በጣም ልብ የሚነካ፣ በሀገራችን ተሰምቶ የማይታወቅ፣ ታይቶ የማይታወቅ ነው። ይህን ስላችሁ ደግሞ በሀገራችን ታሪክ ሳይሆን እኛ ዲሞክራሲ ሰፍኗል ከተባለ ጊዜ ጀምሮ ሰው በአደባባይ ተገሎ፣ ሰው በአደባባይ ተሰቅሎ፣ ታስሮ ሲገደል አይተንም ሰምተንም አናቅም ነበረ። ምክንያቱም ዲሞክራሲ የሰፋበት ሀገር ስለሆነች ማለት ነው እንደሚባለው። ስለዚህ ሰሞኑ ወንድማችን አማኑኤል የሚባል ደምቢዶሎ ላይ የተገደለው የቤተ ክርስቲያን አገልጋይ ነው። ከዛ እንደሰማ እንደሆነ ዲያቆን እንደሆነ ነው እኛ የተረዳም ማለት ነው። ስለዚህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ይሄ ወንድማችን ሁላችሁም በፌስቡክ ወይ የሚዲያው እንዳያችሁ እሱ ጨብጦ የተነሳ ወይም ይዞ የተነሳ ድንጋይም አይደለም፣ ክላሽም አይደለም፣ ዱላም አይደለም፣ የተለያየ መሳሪያ ለሰው ሕይወት እንቅፋት የሚሆን፣ የሰው ሕይወትን የሚወስድ፣ የሚገል ሳይሆን የጌታችን የመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ መስቀልን ነው ጨብጦ ይዞ የተነሳ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ወንድማችን በአደባባይ በግፍ ተገድሏል ማለት ነው። ምክንያቱም ባናቅም ይሄ ወንድማችን በአደባባይ ታስሮ ከዛ ነዋሪዎች እሱ ሲገደል አጠገቡ እዛ አካባቢ የነበሩ ሰዎች በመልእክት እንደላኩልን ያ ልጅ ሲገደል ወደ እሱ ሄዱና ስሙን ጠየቁ። እኔም ሰምቻለሁ ቪዲዮውን። ስሙን እንደጠየቁት፣ ስም ማን ነው ብሎት ስሙን ከነገራቸው በኋላ እሱን ነበር ስሙን ከነገራቸው በኋላ ነበረ በኋላ ላይ የት አካባቢ ብንመታ፣ የት አካባቢ ተኩሰንብ ብትሞት ይሻልሃል ብለው እንደጠየቁት ነው እዛ የሰማ ነው ማለት ነው። እሱም ግንባሩን አመቻቸላቸውና ግንባሩን እያዩ ወደ ግንባሩ ተኮሱበት። ከዛ የሆነ ነጭ ነገር ከግንባሩ እንደወጣና እዛው ሲወድቅ እናቱ ሮጣ ልጇ ላይ ስትወድቅ ከዛ እነሱ አሁን ደግሞ ተመልሰው እናቲቱን ከዛ ቀጥቅጠው ደብድበዋት እንዳባረሩና ሬሳ አትወስዱም ብለው እንደከለከሉ ነበር የሰማን። ከዛ በኋላ እዛ አካባቢ የሚኖሩ ሰዎች ጠይቀው ለምነው ሬሳን ወደ ቤት እንደወሰዱ ነው የሰማ ነው። ከዛ በኋላ ግን እዛ አካባቢ የሚያስተዳድር ሰው እዛ ጋ አልሞተም፣ እዛ ጋ ታየ እንጂ እዛ ጋ አልተገደለም ብሎ መልስ ሰጠ አሉ። ይሄ ልጅ አሸባሪ ተብሎ ነው የተገደለ። ግን እሱ የሚያሸብርበት፣ ሀገርን የሚያሸብርበት ምንም መሳሪያ የለውም። ግን የያዘው የኢየሱስ ክርስቶስ መስቀል ነው። Egaa maatiiwwan Waaqayyoo, mucaan kun, obboleessi keenya kun gaa kan inni baatee jiru fannoo Waaqayyooti isiniin jedhee naannoo sun irratti namoota jiru irraa akka dhageenyetti jechaadha. Maqaa isaa erga gaafataniin booda maqaa isaa itti himee, naannoo isaa itti himee, wantoota hunda asirratti naa hubadhaa hundumti keessan. Akka naa hubattan kanan barbaadu, mucaa kana erga isan beeknee jechaadha, maaliif maqaa isaa gaafatu? Erga isa beekan ta'e maaf maqaa gaafatu? Egaa namni yakka hojjete kuni, namni yakkamaa ta'e maqaan isaa ni qabamaa, bakki inni jiraatu, maal akka hojjetu, barataadha moo hojjetaadha akka ta'e hin beekaman gaafatama. Yeroo gaafatamu kana egaa haala suni daataa funaannatan suni bakka inni jiru deemanii isa qabu, isa gaafatu jechaadha. Garuu isa kana erga qabaniin booda footoo isa kaasanii qaratsaarra jechaadha. Maqaan keenya, eessa jiraatta, maal hojjetta, maal jedhanii gaafatu jechaadha, hubadhaa. Yeroo kana mucaan itti jechaadha. Mucaan waggaa 17, barataa kutaa 10 akka ta'e, homaa akka hin beekne, ganamumaan manaa bahee yaaduma suma naannoo keessa jijjiru booda deemanii akka isa qaban illee hin beeku, isa qabanii isa hidhanii isa ajjeesan jechaadha. Naannoo sun irraa akkuma dhageenye yeroo isa qaban ajjeesuuf kan bakka kam yoo si dhoofne si ajjeesne si wayyaa jedhanii gaafatanii, bakka kam akka si dhoofne akka si ajjeesnu barbaadda jedhanii gaafatanii, egaan innis immoo Addasaa itti qabee fi isaanis addasaa dhahanii ajjeesanii wanti adiin tokko mataa isaa keessaa bahe. Yeroo sun immoo haati isaa itti fiigdee mucaa isheerra kufte. Yeroo kana ka'e asii jedhanii isheedhaanis illee haadha ishii haadha mucaa qaxaqqaxanii akka achi ari'an. San booda reeffalleen fudhattan jedhamanii booda namni kadhatee gara mana isaaniitti geesseefi jedhama. Egaan maatii yoo Waaqayyo akkasitti obboleessa keenya kana dhabneerra. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Biyya waa'ee akkanaa kana dhageenye arginee hin beeknu garuu haala kanaan mucaan kun dhabameera jechaadha. እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች አሁን ባለፈው እኔ ባስተላለፍኩት ሰንበት ትምህርት ቤት ቲዩብ የሚለውን ዩቱብ ቻናሌ ሰንበት ትምህርት ቤት ወይም ሰንቤት ቲዩብ የሚለውን ዩቱብ ቻናሌን የማትከታተሉ ሰዎች ካላችሁ ሊንኩን አስቀምጥላችኋለሁ። እዛ ላይ የፖስትኩት አንድ ነገር አለ። እሱም የብፁዕ አባታችን አቡነ ማትያስ ርዕሰ ሊቃነ ጳጳሳት ዘኢትዮጵያ የኢትዮጵያ ሊቀ ጳጳስ የሆኑ ፓትርያርካችን የተናገሩት አንድ ነገር ፖስቼ ነበረ፣ ስሜታዊ ሆኜ ማለት ነው። እሱም ምንድን ነው? እነሱ ለትግራይ ብቻ የተናገሩበት የሆነ ቪዲዮ ነበረ እና ለምንድን ነው በአማራው በትግራይም ሆነ በአማራም በኦሮሚያም ሌላ ሌላ በአርባ ምንጭ በወላይታም በሲዳማም በተለያየ በጋምቤላም በተለያየ ቦታ ሰው በጣም እየተገደለ እና ግፍ እያየ ነበረ። አሁን በአማራም በኦሮሚያም ብናይ በየቀኑ ሰው እየሞተ እየተጨፈጨፈ ነው። ኦሮሞ ስለሆነ ብቻ የሚሞት ሰው አለ። አማራ ስለሆነ ብቻ አንድነታችንን፣ መተሳሰባችን፣ ፍቅራችን ጠፍቶ በብሔር ተለያይተን እየተገዳደልን ነው። አባታችን ደግሞ የትግራይ ግፍ የትግራይ መከራ ብሎ የሆነ ቪዲዮ አስተላለፉ እና እኔ ደግሞ ለምንድን ነው የትግራይ ብቻ እንደታየባቸው ለምንድን ነው የትግራይም የአማራም የኦሮሞም የሌላም ሀገር የኢትዮጵያ ብለው ያላስተላለፉት ለምንድን ነው ብዬ እኔ ቪዲዮ አልሰራሁም፣ ግን የነሱ ቪዲዮ ላይ ጽፌ ነበር ያስተላለፍኩት እና እዛ ላይ አንዳንድ ሰዎች በኮሜንትም የማይሆን ነገር ተናግሮብኛል። እናንተም ፍረዱ። ለምን አባቶች ናቸው። አባቶች የሰላም አባቶች ናቸው። ሰላምን ማስፈን የሚችሉ ለሀገር መለመን የሚችሉ ናቸው እንጂ አንድን ብሔር ብቻ ይዘው መለመን አይችሉም ወይም ደግሞ ማስተላለፍ አይችሉም ነበረ። ግን እነሱ እንደዛ ሆኑ። ትውልዳቸው ትግራይ ስለሆነ እንደዛ ትውልዳቸው ትግራይ ይባላል። ለዛ እንደ ብሔርተኝነት ስለሚሰማቸው ሌሎች ሰዎች ብዙ አነጋጋሪ ሆነዋል። ስለዚህ እንደዚህ ነበር ያልኩኝ እኔ ግን ሌሎች ሰዎች እኔ ላይ ዘመቱብኝ ዘበቱብኝ ነው። ስለዚህ ይሄ አያስፈልግም። አይታችሁ እንኳን ፍረዱ። እናንተ እዚህ ይሄ ቪዲዮ የምታዩ ሰዎች አይታችሁ ፍረዱብኝ ማለት ነው። Egaan maatii Waaqayyoo egaa haala kanaan obboleessa keenya kanas dhabneerra. Viidiyoo Sanbee Tiyuubiidhaan kan gadhiifame ani Sanbee Tiyuubii irrattis nan tajaajila. Warri Sanbee Tiyuubii hordofaa hin jirre diskiripshinii keessa isiniin kaa'a, liinkii isaa isa tuquun seentanii sabiskiraayib gochuu dandeessu. Achi jalatti kanan gadhiise waan tokko ni jira. Innis Phaaphaasiin Itoophiyaa kan isaan dubbatan tokkodha. Isarratti namoonni baay'een yaada hin taane naa kennanii ture jechaadha. Viidiyoo kanaaf jechaadha. Innis maalidha? Abbaan keenyi kun dhalootaan Tigraay keessatti akka dhalatanidha kan dubbatamu. Isaan immoo viidiyoo tokko irratti maalidhanii gadhiisanii gifii Tigraay Tigraay rakkachaa jira du'aa jira jedhanii Tigraayiif qofa dubbatan jechaadha. Ani immoo viidiyoo osoo irratti hin hojjetin viidiyoodhuma isaanii irratti barreeffaman maaliif duuti inni Amaaraa, duutni inni Oromoon du'aa jiru, inni biyyi biraa du'u, kutaalee Itoophiyaa adda addaa keessatti du'aa jiran duun isaanii hundi maaliif isinitti hin mul'anne? Maaliif Tigraay bichaa jettu? Itoophiyaa hunda keessatti kan du'aa jiran hin ga'a jettanii Waaqayyo kadhattan maal ta'a jedhee tanan bakka yaada kanaanan barreeffama tokko barreessee ture. Koomentiidhaan waan hin taane kan naan jedhan ni jiru jechaadha achi jalatti osoo hin hubatiini. Kanaaf dhuguma ani balleesseera yoo ta'e achi jalatti seenaatii hubadhaa. Irra caala akka hubattan kanan barbaadu jechaadha. Biyya alaa keessa jirtanii biyya garaagaraa keessa jirtanii amma biyya kana keessa hin jiraannetti adaraa adaraan isiniin jedha. Waanuma hin taane koomentiin kennina. As keessatti guyyaan har'a viidiyoo kana hojjechuuf arjummaa Waaqayyootiin jechaadha. Maaliif naannoo nan jiraadhu keessatti jechaadha. Magaalaa Amboo keessatti guyyaa tokko naannoo ijoollee ana faana ijoollee sadi jechaadha. Naannoo tokko keessatti jechaadha. Naannoo tokko ijoollee jiraannu Ijaan osoo arganii nuti tokkosanii xiyyiitiidhaan yeroo nutti nu dhabanidha jechaadha. Kana kana hunda waan baay'eetu jira. Isin waan tokko agartanii biyya biraa keessa jiraattanii viidiyoodhumaan kan agartan namni tokko cal jedhee kan isin amansiisee fudhattanii koomentiidhaan ijoollee garaagaraa hin arrabsiinaa, ittiin dubbatiinaa, hin agarre isin Oromiyaa keessatti namni meeqa akka dhumaa jiru, mucaan kun du'e argitan, guyyaa guyyaadhaan harmooliin obboloonni keenya dubaraa gudeeddamaa, ajjeefamaa, cafaccafamaa kan jiran jechaadha. Oromiyaa keessattis miti, Amaaraa keessattis Amaaraa sababa ta'aniif kan du'aa jiran hedduudha. Karaa Walaayittaa kanas Gaambeellaa keessattis foon namaa kan nyaatan ajjeesanii warroota Amaaraatiif warri karaa Gaambeellaa kun ajjeesaniillee foon isaanii kan nyaatan jiru jechaadha. Kan baay'ee nama gaddisiisu. Kana kana osoo hin argin cal jettanii adaraa isiniin jedha maatiin Waaqayyo hin dubbatiin amma argitanitti. Isuma dhageessan bakka kana kana jedhanii isin immoo bakka waan namni tokko bakka muudoon qabu miti, namni nama ta'e maaliif hin dogongoru, hin dogongoru jettanii yaadina. Namni hin dogongora nama. Kanaafiyyuu adaraan isiniin jedha, waan hin taanetti of hin gashiina. Egaa haala kanaan mucaa kanas ajjeesanii wanti jiru kana Itoophiyaa keessatti jechaadha. Egaa haala kanaan intini jalqaba hubachuu qabna isiniin jedha። እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች አሁን አንዳንድ ሰዎች ምንም ሳያስቡ ሳያሰላስሉ በቃ የሚሰጡትን ኮሜንት ራሱ ሳያውቁ ዝም ብሎ ሰውን የሚሳደቡ፣ ለስም ክርስትና ናቸው፣ በቃ ሰውን የሚሳደቡ ብዙ ሰዎች አሉ። እባካችሁ እላችኋለሁ፣ እመክራችኋለሁ፣ ምንም ሳታውቁ ምንም ሳታስቡ ኮሜንት እንዳትሰጡ። አንድ ሰው አይሳሳትም አይደለም፣ ሰው እኮ ይሳሳታል አይደል? አንድ ሰው ትክክለኝን በቃ ሁሌም ትክክል ነው ብለን አንድ ሰው ከአንድ ሰው ትክክለኝነትን ብቻ መጠበቅ የለብንም። እኔ እውነት ተሳስተሃል ካላችሁኝ ያ ቪዲዮን ሰንቤት ቲቪ ውስጥ ገብታችሁ እዩ። አሁን እኮ ለምንድን ነው ኦሮሚያ ውስጥ እኮ ብዙ ሰዎች እየሞቱ አይደለም እንዴ? ይሄ ልጅ ኦሮሚያ ውስጥ በግፍ በአደባባይ አይደል እንዴ የተገደለ? ሰው ሁሉ እየተጨፈጨፈ አይደል እንዴ? እህቶቻችን እየተደፈሩ፣ እናቶቻችን እየተደፈሩ፣ ህፃናት እየሞቱ፣ ለህፃናት ሳይራሩ ለእናቶች አባትና እናትን እኮ አስረው እዛው እኮ ልጃቸውን የሚደፍሩ እኮ ናቸው። ምን ኦሮሚያ ውስጥ ብቻ፣ አማራ ውስጥስ ብንል እንደዛ አይደል? አማራ እየተጨፈጨፈ አይደል እንዴ? አማራ ስለሆነ ብቻ አንድነታችን ፍቅራችን ጠፍቶ እየተጨፈጨፍን አይደል እንዴ? የአማራ ሴቶች እናቶች እየተደፈሩ አይደል እንዴ? በዛ በጋምቤላ በሲዳማ ብንሄድስ ሁሉም ሰው እየሞተ አይደል እንዴ? ለምንድን ነው እንደዛ ለምን አላስተላለፉም ነው እንጂ እኔ ጥያቄ ሌላ አይደለም። ለምንድን ነው የምትሳደበው ኮሜንትም? ስለዚህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች መጀመሪያ መጀመሪያ የምንናገረውን ማወቅ አለብን። አሁን እኔ በጣም ነው የሚገርመኝ፣ ሰው ሳያስብ ገና ቪዲዮ ራሱ ሳይጨርሱ እኮ ነው ወደ በቃ ምንም አንድ ደቂቃ ሳያዩ ጽፈታውን ብቻ አንብበው ኮሜንታቸውን በቃ ወደ ሰው እንትን ይላሉ። ስለዚህ ሳናቅ ሳናጣራ ቪዲዮ ሳንጨርስ ኮሜንት እንዳንሰጥ እኔ ለእናንተ ብዬ ነው፣ በሌላ ቪዲዮ ማለት ነው። Egaan maatii Waaqayyoo walumaa galatti akkuma isiniin jedhe ergaasaa fudhadha. Kana malee egaa Roomee 8:35 irratti jaalala Waaqayyoo irraa eenyutu addaan na baasa jedhe Phaawulos. Har'a nuti duunus, ari'atamnus, rakkannus, beelofnus, dheebonnus, godaannus jaalala isaarraa eenyumtu illee addaan nu baasu. Isa qabanneerra taana kan natti amaneedha. Kan natti amane jireenya bara bara argata. Yoo du'ellee kan natti amane yoo du'ellee jireenya bara bara argataa jedha. Isatti amaneera hoo, isa qabateera ka, Waaqayyotti abdateera ka. Kanaafiyyuu kan natti amane yoo jiraate jireenya bara bara argata. Du'a hin argu, jireenya gaarii jiraata jedhee Kiristoos dubbateera jechaadha. Kanaaf isatti amannee jireenya gaarii argachuu qabna. Jaalala isaarraa kan nu baasu hin jiru. Yoo nu ajjeesan illee har'a boru ol samii isaarra jiraanna. Yoo har'a nu ari'atanis boru Waaqayyo nu hammata. Kanaaf jabaachuu cimuu qabna jechaadha። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ከክርስቶስ ፍቅር የሚለየን ማንም የለም። ጳውሎስ እንዳለ ማለት ነው። ብንራብ የሚመግበን ክርስቶስ ነው። ብንጠማ የሚያጠጣን ክርስቶስ ነው። ብንሰደድም የሚፈልገን፣ ወደ አቅጣጫው መንገድ የሚያሳየን፣ ወደ እሱ የሚጠራን አምላካችን ነው። ዛሬ ብንገደል፣ ዛሬ ብንሞትም፣ ዛሬ ብንሰቃይም፣ ዛሬ ብንራብም፣ መከራ አባታችን ቢያሳዩንም ክርስቶስን እስከ ያዝን ድረስ ምንም አንሆንም ማለት ነው። ምክንያቱም ከእርሱ ፍቅር የሚለየን ማንም የለማ። ሌላ አምላክ የለም፣ ሌላ ገዢ የለም፣ ሌላ ፍጥረት የለም፣ ሌላ አምላክ ፈጣሪ የለም። የምናመልከው ከሁሉም በላይ የሆነው የድንግል ማርያም ልጅ ክርስቶስ ስለሆነ ማንም ከእሱ ፍቅር የሚለየን የለም። ስለዚህ እንዲህ ይላል ክርስቶስ፣ በእኔ የሚያምን አያፍርም ይላል፣ አይሞትም። በእኔ የሚያምን ቢሞት እንኳን ሕያው ይሆናል። ስለዚህ በእሱ አምነን እንድንኖር እግዚአብሔር አምላካችን ይርዳን፣ ይፍቀድልን። ስለዚህ ከክርስቶስ ፍቅር የሚለየን ሰው የለምና እባካችሁ እባካችሁ አትፍሩ፣ እግዚአብሔርን ለምኑ። ለሀገራችን ሰላሙን፣ ምሕረቱን ለአባቶቻችን፣ ለሃይማኖታችን፣ ለሀገራችን፣ ለመላው ኢትዮጵያ መከፋፈሉ ብሔርተኝነቱ ቀርቶ በሰላም በፍቅር እንድንኖር በጸሎት ጠይቁ ማለት ነው። ስለዚህ እግዚአብሔር አምላካችን እስከዚህ ሰዓት ለረዳን ክብርና ምስጋና አምልኮትና ውዳሴ ለስሙ ይሁንልን። ሀገራችን ኢትዮጵያን ጠብቅልን። ዳር ድንበሯን ዳሯን በእሳት መሀሏን በገነት አድርጎ ይጠብቅልን። አባቶቻችን ሃይማኖታችን ይጠብቅልን። ሀገር ውጭ ያላችሁም በሰላም በፍቅር ወደየ ሀገራችሁ ተመለሱ። ሰላም ፍቅር ለእናንተ ይሁን። አመሰግናለሁ። Gaammatii Waaqayyoo kanaan gaammaatti nu barsiise maqaa Waaqa keenyaa kan ulfaatee nuuf yaa ta'u, jaalala tokkummaa Waaqayyo nuuf haa kennu, biyya keenya Itoophiyaa nagaa nuuf haa taasisu, biyya alaa kan jirtan nageenya jaalalaan biyya keessanitti isin haa galchu. Nagaa ta'a, galatoomaa, ulfaadhaa. Waaqayyo ija nagaa walitti nu haa fidu. Ulfaadhaa.